Hey guys, jirtuu hordoftoota koo hattuu leebatu na janaajjanaa ture kan isin himuu dhufeera. Guys, salphinaa garuu leeban na janaajjana jechuun hattuutuu na janaajjana jechuun kabbaadiidha. Akkam eessaa akka calqabee akka isinitti himuun beekuun. Mucichi baay'ee bareeda. Isuma dhugaa jechuudha. Wallahi baay'ee bareeda. Maal bareeda. Dachi jala bareeda jechuudha. Nama bareedaa dhiira bareedaa jechuudha. Mucicha yeroo meeqa akkam beeku beektanii? Waggaa 2 guutuudha hamma isa beeku jechuudha. Waggaa 2 kana guutuu laala. Abbaan qabeenyaa isa malee hin jiru. Caammaa baay'ee widdii godhata. Uffata baay'ee gatii widdii godhata jechuudha. Jedhi jennaaniin nanaasayaa ture darbee naa bilbila. Yaa anoomattuu likkine maaliif nama qabeenyaan uf madaalu baay'ee hin jaju. Maaliif iyyuu qabeenyi ni dhufa. Qaama keetiyyuu qaama guutuu dhalattee guyyaa keessa goddolamuu dandeessa jechuudha. Kana jechuun miila dhabuun jira, harka dhabuun jira, kalee dhabuun jira, ija dhabuun jira, waan baay'ee jira lafa kanarra jechuudha. Qabeenyi immoo baala waan ta'eefiyyuu in dhufa sin lufa homattuun lakkaa'u an qabeenyaan nama madaalu nama namummaa isaatiin nama madaala jechuudha. Talka bareedaan caammaa aadaa addisii jijjiiru kan aadaa waan hatee bitatu kanaan caammaa akkana 100 jijjiira mucichi. Caammaan inni godhatu haarawa. Wixata caammaa gosa addaa godhata. Kibxata caammaa gosa addaa godhata. Roobii caammaa torbee keessatti guyyaan torba yoo jiraate caammaa gosa tokko miti kan inni godhatu jechuudha. Guyyaa 30 keessa caammaa bifa 30 jijjiirachuu dandeessan jechuudha. Nama kana mee hiyyeessa jettee si yaaddu, leebaadha jettee illee yaaddu, qabeenyumarraa kan ka'e kan akkana ta'e seeta malee leebaadha yookiin hattuudha jettee yaaddu. Amma akkasumatti nan beeka ka yeroo dheeraa nama beekuu miire. Yaaddetti makiyyaa. Guyyaa kaleessaa osoo tiktaakii iskrool gochaa laalaa deemuyyuu tiktaakiin kiyyanaaf iyyuu hojjechuu didee ture. VPN maleen hojjetu. VPN yoo buusu mootiyyuu GB silkii na jalaa nyaatee na jalaa fixa. Annaa yaaddetti tiya iskrool yoo godhu. Yaa salaam. Yaa rabbii adaa rabbii nama fadda'iniyyuu guys. Hanni adaa waan badaadhaa beetasa. Wallaahi maa daaraa gingilchitee hin bulle dafqa kee jiksitee. Shintibeetii namaa dhiqanii buluun kabajaa guddaa qaba beetasa. Hannarra jechuudha. Bareeda akkana jiru kana. Ka rifeensi isaa luuncaa kana. Haadhatiyya lafarra konkolaachisani. Lafarra jilbibbiin oofani. Lafarra daa'imsiisani. Kun hundi hateeti. Dammoo waan inni hateetti fe'anii maal hate beektaa? Namni waan qubna garii qabullee osoo hateeti. Hanni ittuma lammadee. Yoonas yeroo tokko. Hanni isa ittuma lammadee waan xiqqa waan guddan jiru waan fillafiitii isaati arge hunduma hata jechuudha. Maal akka inni hate beektanii? Dhadhaa hate jechuudha. Dhadhaa. Akkami baniin aadam dhadhaa hatti? Weeni gudii. Danaggaxe. Rifadhi. Maaliif ila namumaati beektu tokkoyyuu yoo hattu jedhanii dhadhaa itti fe'anii bakka mana seeraa geessuu miti? Namni tokko lamayyuu harka yoo isatti qabee waa biraati. Kana biraan tiktaakii gubbatti tiktaakiin muluun waa isaati. Namoonni argitaniirtan jedhee tayyaada. Kan hin argineef immootiyyuu bagumaan arginiyyuu salphina akkasii sana arguun hin taate. Annaa bareedaan waggaa 2 guutuu akkasinaan jechaa ture. Qabeenya abbaa kootii anaan tanqasaaqasa. Taatsinoo faxaariidhanaan jechuu dandeetta katamaa teenya keessatti. An akkana namni hundi mataa gadi qabatee na bira darba. Ani kuraatanyaadha. Maaliidha? Wallaahi misikireen akka naan jechaa ture. Zoorri jedhee ani mucaan talaalaalu. An kuraatanyaadha. Fuula ittiin kenna. Waan akkasii naan jechaa ture. Fuulli kennaan isaa yoo baddu mootiyyuu leebaa taatee dhadhaa sibbaachisanii deemsisuu jechuun wanni toleeddaa lafti ganna. Baqeetiniin irra gadiyyaa osoo gizee bonaa aduun jirtu sana itti fe'aniitiniin gubbaan itti gajjissaa deemaniiniiti gatii dhadhaa irra jigeellee kafaleetiniin akka hidhamu jechuudha. La hawla walaa quwwata illaa billah. Eenyumaatu amanama beetasaf? Eenyuun amantamme? Amma laal intalli takkan dhufti tammaan akka tiyyaata akka jechuudha. Iskaarbattii si achi darbattee bareedduu fakkaattee nama dansaa fakkaattee si dhiyaate. Hattuu ta'uu ishii maaliin beekta? Leebaa ta'uu ishii maaliin beekta? Waan isheen halkan hojjettu maal beekta? Guyyaa eessa akka isheen ooltu maal beekta? Yaa Rabbii, wallaahi yoo ijji jatanaa maal jedhe beetanii beetasab? Ummanni hundiniyyuu hin jiru baqa guyyaa as gubba akka bineensi guyyaa deebi'ee rafuu
halkan waraabessa ta'ee baha miti guyyaa nama fakkaatanii namaan qixxaayanii oolanii yoo akkana ta'e kalqimmaan aadam hundumti isaaniitiyyuu halkan waan biraa dalagaa bula jedhe baqqaan. Leebinnati yookiin haraama biroo wama akkanarra waan addunyaan guutuun bultu na fakkaata. Yoo akka gocha nuti gochaa jirru gocha ilmi aadam gochaa jiru jaannataa miti azaabummaa yuu bakkinu uummata keenya gayaa jedhaaraan. Azaabuma ibidduma sanuu bakki gayaa jedhaa jira. Dhugaa Rabbi. Yoo kana laaltu nama dhaamne akkana bareedu. Dammoo kana biraan bismillahir rahmaanir rahiim jedha. Alhamdulillah rabbil alamin jedha beebetasab yoo waajid kilmaa takkitti yoo dubbate jecha takkitti yoo dubbate alhamdulillah rabbil alamin akka nama khairii wayii dalage mi akkam gootee shakkitaayyuu nama akkanaa kan sa'aatii akka tasaa taate sa'aatii dogoggorree yoo ani irratti dawwale sa'aatii salaataa minaamin salaata hin azaanamaaraa barnaan jedha. Mi nama akkanaa akkam gootee shakkita beetasab haalli itti shakkanii mi akkam eenyumaatu amanamaayyuu. Kaameraan koo gidduudhaan daqiiqaa 3 dhaabbata beetasab. Azaanni yoo gahe in azaanaaran siin jedha. Salaatarra jira siin jedha. Kara masjiidaa deemaara siin jedha. Har'a yoo dhadhaan itti fe'amee jilbiibbiin aspaaltii gubbaa oofamummootiyyu maal jettame namni waan nama waaqaa sitti fakkaate waan nama rabbii sitti fakkaateef hin amanin bakka. Namni tokko heexoo kan dhuguuf garaa isaa kana garaa nurraru kana amanuu dadhabne qoshaashaa isa keessa jiru amanuu dadhabneeti kan heexoo hadhaawaa itti dhugnuuf jechuudha. Nama biroo immoo akkam gootee amanuu dandeessaree? Eenyuun nun amanin? Garaa keetiyyuu amanuu dhabaa heexootti dhugde jecha jedhamu reeftana kanaan arge. Azaana baheera. Jum'aa deemaa jira. Du'aayisiif gochaa jira. Namni osoo kana jedhee waan akkana haasa'u yoo dhadhaan itti fe'amee asfaaltii gubbaa shunquuqu maaltu namatti dhaga'ama? Wallahi baay'ee kabbaadidha. Salphina guddaa, wirdatii guddaa, baay'een gadde. Namni waan akkanaa kana yoo calqabu maaliin calqaba beektanii maqaa isaa jijjiirachuun calqaba. Gaafa natti matu anamma maquma isaa beetasammee tiktaakii irra galaatiin ilaala zim jedhaati. Maquma isaatu kaasuuf iyyuu hin deemu jechuudha. Wallahi nan qaanfadhaashu. Maqaa isaa yaamuyyuu nan qaanfadha. Salphina akkanaa kanaan maqaa namaa yaamuun kabbaadidha. Mee tiktaakii irra laala zim jedha. Oroonni tiktaakii qabdan tiktaakii irra laala. Ammaa isinii dhufaa yaada isaatu salakkisee scroll gochaa yoo deemtan jechuudha. Gaafa maqaa himatu maqaa isaa jijjiirate himate takkaa bubbullee eega jenneeyyuu torbee 2 waan akkasiif hin dheeroo ol barru kana jechuun waggaa 2 dura jechuudha. Maqaan koo beenni sirriin Zuleekaa waan akkanaati. Ani nama gaarii akkanaa taata jedheetiin sin eegne saniif maqaa kiyyaa sirrisitti himachuu dhabe. Yeroolleen sodaachisee maaloollee ta'e naan jedha. Yaa it's okay. Yeroo baay'ee nama maanninnatii isaa osoo hin beekne icciitii ofii zaraggafuun gaarii mitiiti. Garuu maqaa keessa sirrii himachuun gudaatiin inni fidu wayiitu jira jedhee yaadu. Kana dura gudaatii sirra gahee yoo jiraate meebii sanarraa jiltee ta'uu danda'a nan jedheeni. Akkasumatti qalali goonee bira kunnee maqaa isaa jijjiira namni yoo durseetiin hin jedhu. Sana booddee mootiyyuu biyya isaa jijjiira. Maal taane beekte ammallee jechuudha nama maqaa jijjiiran kana. Tiktaakii irra osoo jirruyyuu hundiniyyuu laayivii goddanyitti xiyyaata akka irra seennee jirra. Nama akkas 9 akka geenyayyuu maqaa tiktaakii isaanii warroota jijjiiratan. Tikikkilanyaa tiktaakii warroota intina maqaa isaaniitiin hin poostonni jira miti maqaa isaaniitiin hin banne akkaawuntii maqaa isaaniitiin hin banne waanuma ta'e wayii uf jaallattu uf jaallataa si malee sin beeku minaamin waan akkana jira miti waan akkasii sanaan intina banatee jira laayivicha irra yeroo jirru iyyuu maannaan jedhee Sa'iid naan jedhee himate maqaa isaa maqaan isaa ka tiktaakicha irra jiru iyyuu maali sitti fakkaate maalidha uf jaallataa jedha. Maqaan koo inni sirriin anusoo laayivatti gubbaan seeniin mucayyoo biraan seeniin dura Sa'iidin jedhama. Uf jaallataa waanuma uf qofa jaalladhuufi jedhee isaa haasa'u anjala jira ture. Gubbaa ol bahee waanuma biroo odeessinee tattaphannee adda kunne. Gara galgalaa foolowaa walii deebisneef iyyuu naa barreesse. Naga keetii Zuleekaa fayyaa keetii naan jedhe. Naga kooti Sa'iid jedheen. Ay maqaan koo Sa'iidii miti Abubakar jedhamaa naan jedhe. Waan isin dinqisiisu jechuudha. Bara sumarraa jalqabaara. Ani haadha koo fooloo naaf godhee fooloo deebisee fi saniyyuu
manni mana challenge waan ta'eef chaarjattiileen keessaa lixxe gaayisa oduma kiyyaaf jettee tosoo naa dhaabatte maal ishii qaba 19 deebiteerti chaarjiin koo mana foolootti kanan fooloo isa godheetiin fooloo isaaf deebise jechuudha fooloo naaf godhee kana malee wanni biroo wanni an haasa'u hin jiru an eenyu wajjin iyyuu haasa'u rileeshinii waree biroo an hin qabu nama wajjin jechuudha isuma leebaa ta'ee bahee sanayyuu normaalii haan jaalladhuuf jedhee minaamin haala isaa akka abbadee abbaa qabeenyaa beetasabiin isaa akka ta'e inni abbaa qabeenyaa akka ta'e caammaarra godhate boru akka ittiin deebine uffataarra kaawwate boru akka hin deebine ittiin deebine akka haan jaalladhuuf yookiin bareechisi haala isaa natti himu malee waan biraa wanni ani isa wajjin dubbadhe hin jiru. Nagaa bultee naga keetii fayyaan akkam hojiin akkam dhuguma hojiidha waan akkas biizii ta'e se'ee wayne kabbaadiidha hojii gurguddaa hojjechuun ulfaataadha maaloo boqonnaan qabu manxasariyyoon ta'u akkasiyyoon ta'u inni naan jedhu iyyuu dhuguma se'eetiniin boqonnaan qabu jechaan ture maqaa isaa jijjiiruun eegalaa please shamarran of eeggannoo godha shamarran qofa miti dhiirrillee jechuudha shamarran baalagee meeqa jira achi barbaariin meeqa jira maqaa dubartii kan balleessite meeqaatu jira dhiirrillee kana gaafa jedhu dhiira hundaatu kana jechuu miti dubartiinis dubartii hundaatu kana jechuu miti baalagee baay'eetu jira ani kan nagarrame kadhara wallaahi jedhan tokkootu nagarrame qoy amantii sanin hordofammoo yoo ati ilaaltu musliim wallaahi afaan kana ol guutanii wallaahi jechuun hin kabbadu dharaan sobaa wallaahi jechuun baay'ee ulfaataadha. Kanaaf sobaa wallaahi illee jechuun deemina namaallee sobuun deemina yoo xiqqaateetiin hin jette ati yoo dandeesseetiin hin jette yoo nama wajjin haasa'u baay'een barbaachisu jettee ka yaaddu taate jechoota kee haasoftu gabaabbadhu gabaabbeffadhu axarri godhi konfidensii mataa keetiitiin deemi kijibaan oolini namni wanni sirraa barbaadu hin jiru waan kijibdeefat hin jaallatamtu waan soba san himteef hin jaallatamtu waan ati abbaa qabeenyaa jetteef hin jaallatamtu amma bichaa yoo dubartoota biizinesii dalagan ta'e malee qabeenya qaba yoo jette duniyaaf namni si jaallatu hin jiru be nama namummaa keettu ilaallama yeroo amma salaxxanee rabaniin aadam nama barnoota qabaa gaafatan namummaan isa haalli isaa akkamii gaafatan malee birrii qabaa miti birrii osoo amma harka uf argitu awwaara taati daaraa taati. Daaraa bubbeen fuutee taate ganzabatti yeroon amanan hafe akkasuma dhiironni tokko tokkollee shawwadamu dhiironni xixinnaan jechuudha gurguddaa miti baay'inaan shawwadaman dhiirri gurguddoo ijoolleen xixinnoon reef lafaa dhuftu intalli guddoon ganzabaan manaan isa sobdu mana sallaaleetiin haadha ijoollee lamaa fuudhuu ka deemu kana ganzabatti namaninaa. Namni ganzabaan uf dhaadu macarrashaan isaa takki nama sumunii takkayyuu hin qabne ta'a. Takki immootiyyuu leebaa ta'ee argama akka namicha kanaatti jechuudha. Uf dhaadiinsa inni uf dhaadetu likkii taree jennaan kunoo leebaa ta'ee argama. Beetasab leebaa akkanaarraa fagaadhaa maaloo uf eeggannoo godha. Namaanuu wal baruufiyyuu hin deemin obbolaa yoo qabaatte obbolaa kee wajjin haasa'i. Yoo qabaatteetiin hin jette hojii kee irraa yoo dhufteetiin hin jette tiktaakii kee ilaali waan si kofalchisiisu kolfi yookiin waan barnoota si kennu baradhu yookiin immootiyyuu kallattii iimootiinis ta'ee telegiraamaatiin guruuppiilee barnoota adda addaa kennu jira barnoota diinii ta'ee amantuma keetiin kiristaan musliim osoo hin jenne waa'ee amantii keetii guruuppiileen barsiisu jira kallattii iimootii fi akkasumas kallattiilee telegiraamaatiin jechuudha. Kanneen hordofi rafi hirriba gahaa rafi. Oduu namaan fuudhin oduu namaa yoo guyyaa tokko fuuteetiin hin jette eekeleetu akkas jedhe bee kanatti jette sanallee fuudhee achi fida kan isheen jettellee fuudhee ay deebisa nagayatti kana keessaati borcamtee tabalaashaate hafte argitee waan akkanaatu jira nama rileeshinii uumuuf hin deemin bakka yoo dandeesseetiin hin jette nu hundiniyyuu akkuma jirru jirra haga feene yoo imnatii keenyarra dakkaamaa ta'anillee akka jedhame sanattillee buluullee yoo dadhabneetiin hin jenne inuma salaannaa rabbii keenya numa kadhanna jechuudha. Hammuma dandeesseen waxaati gaafa taatu ufta qoxaaxaruulleen ulfaataadha beekamaadha. Hammuma dandeesseen alhamdulillah rabbil aalamiin jedhiituma rabbii keetti xagga'aa deemi malee namatti xagga'aan deemin. Hisaabaati nama ilma namaa kana itti xagga'aa deemtuun si shashaa sirraa fagaata si dheessaa deema ilmi namaa gaafa karaa rabbii kee itti dheessitu mootiyyuu kan qaraa caaliyyuu si jabeessaa rabbiin jabeenya ofiisiif kennaa deema kanaaf ilma namaa kana qalalli godhii ilaali baqa simpil godhii ilaali nama kana nama ija bishaanii nama nyaatee dhugu nama tasadaadabu hin cannaqamin waliin wajjin hin cinqamin
birqii gootanii ilaalina ilma namaa kana kabaji. Yoo naman kabajne atis kabajan argattu waan ta'eef kabajaa namaaf godhi. Sanarra kan darbeen ilma namaa kana gaara korsiistee waan hin jirre fakkeessiteetiin hin yaadin. Ishii hojii kee dalagadhu. Meeniim hojiin gadaantummaan qabu waan feete dalagii. Hoolota tiksii, re'een tiksii, kushiinaa madaamii keessa ibiddaan gubadhu guyyaa tokkoon dabarti. Dhaqqaa. Lafti kun akka dukkanaa'etti nafu bari'uun isaa waan hin hafneef iyyuu guyyaa tokko siif bariiti. Guyyaa tokko gammachuu qabaattee jiraata. Kanaaf rabbii kee kadhadhu wantoota barnoota sii kennan hordofa, boqonnaa kee hirriba kee rafi, bishaan kee gahaa dhugi, nyaata kee nyaadhu. Baqa waree ijoollee dhiisi, waree namaa dhiisi. Wanni gubbaa kanarra wal ga'i numaayyuu yuutuubii fi tiiktaakii irratti ummata kijibaa bicha. Yuutuubii makanaa wayye. Yuutuubii irra namni jiru nama sirnyaate xiqqoo ishee. Wanni tiiktaakii irra wal ga'e laayiviin banamnaan hama nama. Anamma guyyaa kaleessaa laayivii koo irra seeneen ture yuutuubii kana. Namicha bakka inni dhufe asii dhufe achii dhufe isaallee hin beekne na bira dhufe maannaan jedha seete. Eessa baddee turtee bee naan jedhe akkuma nama na beeku. Maqaa isaanii dhibba qayyaran. An akkam godhee isa haa beeku. Indaganaa porofaayilii isaanii dhibba qayyaran. Chaanaalii wayii hin qaban. Namuma zimmi jedheetuma yuutuubii fayyadamu waan ta'eef chaanaala mataa isaanii waan hin qabneef iyyuu waan ani isaan beekuun hin jiru. Hin baddee si beeka. Ati ijoollee eessaati? Ijoollee Baaleeti? Ijoollee Arsiiti? Ijoollee Jimmaati? Ijoollee Shawaati? Ijoollee barbaade yoo ta'eetiin hin jedhee Oromoo ta'uun koo qofti gahaadha baqa. An Oromoodha kan isin beekuu qabdan jechuudha. Inni kun qofti gahaadha. Gaafa an Arsi jedhe, gaafa ani Baalee jedhe, gaafa ani Jimma jedhe kutaan nama qoqqoodu ka'uuf. Ani maabara akkasii, nigdii akkasii, kutaan qooddaa, lagaan qooddaa, nigdii akkanaa keessan jiru beetasaaf. Baqa Orominnatiin koo qoftiyyuu gahaadha. Kanarra kan darbe akkasi ishi maal argata ani Shawa siin jedhe Jimma siin jedhe Arsi siin jedhe Baale siin jedhe wanni ati narraa argattu jira wanti ati narraa fayyadamtu jira maali mee wanni ati narraa argattu akka nama yeroo dheeraa wayii na beeku osoo nama hin beekne hin beekan jedhina iddoo kana waan ta'e tokko isin himuu ka barbaadu jira namichoo tokko jira. Guys, copyright akkanarratti hin taane televiziiniin banaadha se'e. Kilaasii koo cufeeti kana naasayaa jiruyyuu. Maaltu na qunname isin fakkaate sistariin jirti. Obboleettiin koo jechuudha. Obboleettii koo fuulaan baay'ee waliin fakkaannu. Aduun narra as bayaara barakka jira miti waan ta'e wayii. Gaaddisa aduutti as bayaara maskootii irraan. Biqiltuun jira. Biqiltuun sun yoo sitti gaaddisaayuu waan ta'e wayii ta'a fuula kee irratti. Oh my gosh. Ena fuulli koo normaaliidha. Akkuma fuula nama kamiitiyyuu. Qo'ime. Intinaatu na as bayaara. Aduu. Sistariin fuulaan nan fakkaattu. Magaalaa wanta isheen na fakkaattuun tokko jira. Kan godhee haa cufume intinaa. Keer inshaallah. Gaaddisaatuyyuu kaameraa na jalaa balleessaara. Qo'ime akkanatti haalaan xiqqoo akkanatti gaarii fakkaata. Sistariin magaaluma jechuudha. Haa ta'u malee waan isheen baay'ee akkas na fakkaattuunis hin jiru. Ani baadiyyaa jira guyyaa sana waggaa 3 dura natti fakkaate. Ani baadiyyaa deeme dhuguma rabbiiti jechuudha. Keer inshaallah. Beetasab dhiifama naa godha. Katillee gochuuf hin deemu beektanii viidiyoo lakkisuudhaaf gizeeyyuu anuuyyuu hin qabuyyuu. Katillee gochuun deemu yoo mijate haa mijatu akkanuma kaayame. Sistariin magaalaa dubbii gidduun isin aqwaarratee irra kan darbe waan ta'anaaf ishee wal fakkaannuun tokko jira. Maaliif wal fakkaanna beektee? Deemsi keenya baay'ee tokko. Sistarii yoo agarte ana yoo agarte sistariidha. Duuba keenyaan tasuma addaan nuun baasuu hin dandeessu jechuudha. Qomatiin keenyas tokko, qallinni keenyallee tokko, deemsi keenya tokko jechuudha. Haasaa keenyallee xinnoo ishee walitti dhiyaata. Haasaarra kan darbe deemsa baqa ana yoo agarte anaaf ishee addaan baastu jechuudha. Sagalumti keenyallee wal fakkaata. Yeroo tokko haati koo yoo isheen dawwalte waliin wallaalte Zuleekaa jettiin isheedhaan jechuudha. Amma namicha yeroo dheeraa wal beeku, kaabinee yeroo dheeraa wal beeknuun eessa jirta jedhee na gaafate gara ganamaa naa dawwalee ture. Waggaa 3 dura jechuudha waan irraatii miti. Baadiyyaan jira baadiyyaa deemeera jedheen. Nagaan gali jedheetumaani
nagaa wal gaafannee cufate. Gara galgalaa naannawa sa'aatii 3:00 waan akkasii yoo ta'u naa bilbile. Aboo maasoof darabbii jedhi maaf kijiba akkana baratti naan jedhe maal jechuudha maasoof rabbumaa jedhi danaggate akka malee maaliif wanni an kijibeeru tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Lakkaa inni siistarii argee maalarraa asfaaltii gubbas hin garre caammaa diimaa godhattee iskaarbii diimaa uffatte abaayaa gurraacha godhattee hin garre naan jedhe namichi. Siistarii allabaabasiin ishii yeroo baay'ee ani viidiyoo kan hojjedhu mana keessatti hojjedha malee uffannaan koo abaayaadha abaayaan godhadha. Caammaan koo illee istaayilii kooti. Yaa naa ta'ee jira. Waan baay'ee bareedan uffadhu olumaan galatti aan. Waanuma bifa koo wajjin deemu malee waan baay'ee gatii widdiilleen uffadhu waan baay'ee bareeda sin uffadhu. Siistarii argee sana booddee si argeera maaf akkana kijibda naan jedhe. Wallaahi na nagarre an baadiyaa jira. Sila baadiyaa keenya dhufte an baadiyaan dhufne as katamaa jirta miti si argeera. Gidduun na jalaa qaarraxamee dhiifama beetasab si argeera wallaahi billaahi naan jedha. Lakki na nagarre wallaahi billaahi si argeera. Wallaahi billaahi na nagarre. Kakanni amma hundinii maaliif inni illee dhugaa qaba jechuudha. Siistariin na fakkaatti, deemsi ishee na fakkaatti, uffannaan ishee na fakkaatti. Inni maal haa ta'u inni illee amma iddoo kana kakatuun dhugaan keessa jiru anaa miti. Mucayyittiin anarraa muraadha na fakkaatti. Anillee kan kakadhuuf waan ofii kooti baadiyyaa jiruuf jechuudha. Walikka kannee nama waggaa meeqa guutuu beeku yeroo dheeraa beeku bakka sobdanaan jedhee macarrasha wallaahi anaa miti jedheen kakadhe innillee wallaahi jedhee si jedheen kakate achumaan adda banni bakka. Addaalleen kana yoo jedhu waa'ee biroo riileeshinii biroo qabna jechuun sun taane nama yeroo baay'ee beektu yeroo dheeraa beektu akka obbolaa keetiitti ilaaltu akka obboleessa keetiitti ilaaltu akka nama beekaa tokkotti waan baay'ee amma akkartu. Indagana nama beekumsa guddaa qabu tokko dhabuun kabbaadiidha. Garuu waan mucayyoo na fakkaattuuf obboleettiin koo na fakkaattuuf ana waan argise ani sitti kakadhe innis natti kakate namni dharaan kakateetiin jedhe yoomiyyuun amanamu jedhee na biraa darbe mucichi. Ani dharaan kakadheen jiru. Mucayyoo deemsi ishee narraa muraadha. Maali isinitti himuu barbaade kana oduu ammanaa wanna haasa'e maal haasa'aarti jechuu dandeessan? Nama na fakkaatu tokko argee mucichi jechuudha. Laayivii irra argee bakka si beekaami ati jimmaami ati arsiimi ati baaleemi jedhee wal keessa karbaxee wal keessa marqa jechuudha. Osoo nama hin beekin hin beeknan jedhina. Namoota nan beekne yoo jiraattan mootiyyuu maqaan koo Zuleekaa Juullaa Dheekkoon jedhama. Nama nan beekneef maqaan koo guutuun jechuudha. Akka uummataa kijibuuf uf jaalannee uf jaalattu achi sinseene hawwine feene roobdu jedhee ani kijiba haasa'uu deemaan jiru. Maqaa koo isa sirrii kan abbaan koo haati koo naa baafte Zuleekaadha. Yoo dhugaadhaan ka Zuleekaa beektu taate eesin beeka bakka akkanaatti jedhi. Namni magaalli fuula qallattu hundiniyyuu isheedhuma jettee yoo kan deemtu taate obboleessa koo baay'ee dogoggorteera. Nama addaan baafadhu. Anallee si qofa miti wanti akkanaa na qunnamaan ture. YouTubeidhaaf haaraa ture. TikTokii baay'ee yuun fayyadamu. YouTube faaraa ijoolleen diddiimtuu takkiin ture. Ijoolleen diddiimattuu dumbushbush jettu shamarran tunniin hunduu isi manatti fakkaatti. Maal kaleessa sabiskiraayibiin goonee fi hadha maaliif sabiskiraayibiin afaan banee onna laala. Har'allee guyyaa meeqa sabiskiraayibii tuqaaf anjara tana adda baasuu hin dandeenye. Yeroo calqabaaf kara sooshaal miidiyaa dhufu jechuudha. Jaruma kana adda baasuu hin dandeenye. Yoo akkas addaan nu baasuu wallaaltaniitiin hin jettan addaanis hin baasuu wallaallee jedhi malee osoo nan beekne si beeka jetteetiin soba haasa'uu hin deemin. Ana nan beektu. Dhugaa nan beektu. Andau argama asirraa yoo taate malee yoo na beektellee ani waa'ee jireenya dhuunfaa kootii yookiin waa'ee jireenya maatii an sooshaal miidiyaa irra baheellee haasa'eellee beeku inaasa'ullee darbee waa'ee eenyu haasaa beektanii namoonni siistarii Sumayyaa beektanii jirtan. Sumayyaa jechuun siistarii xinnoo waan yeroo hedduu na wajjinis viidiyoo hojjetti. Viidiyoo irratti illee namni ishee beektan jiraachuu dandeessanii waa'ee ishee waan isheen mana barnootaatti gootee kofalchisiisuudhaaf yeroo tokko inni hima TikTokii irratti. Kanarra kan darbeen ani ciitii maatii fuudheetiniin hin himu zaraggafuun deemu qalqala qabee kumtaala caafiisaa qabee waa'ee kootii fi ani waa'ee maatii kootii sooshaal miidiyaa irratti arguufuun barbaadu. Waa'ee koo baruu yoo barbaadde keessaan bilbiltee na gaafachuu osoo nan beekneen mootiyyuu si beeka jettee odeessuun hin taatu. Nama hin beekneen hin beeka jechuun nooriidha salphina.
Kanaaf ቤተሰብ akkasii nagatti oola chaarjiillee na jalaa dhumatte indagana mootiyyuu maskootii fi lafiitii taa'e aduun asiin seenuudhaaf waan dhiyaatteef iyyuu ija keessanatti ol bayaarti gaaddisa ta'e tokko harka kootii fuula koorra jira harki maassi ta'e jettanii amma koomentii barreessuuf hin fiigina. Fuulli maassi ta'e jettanii koomentii barreessuuf hin fiigina. Fuulli yoo gurraachina bifa koo ta'e malee homaatuu nan qabu. Gaaddidduu mukaattu narratti bayaa jira. Kana gaafa jedhu nama hundaatu amala akkanaa qaba jechuu miti. Namoota amala akkanaa amala badaa qabu baay'ee tokkootu jira. Kanaaf ani waa'ee namaa haasa'uu hin jaalladhu. Kan koos akka haasaan hin jaalladhu. Kan koo yoo haasaan illee wanni narraa bu'ullee hin jiru. Garuu keessa koo kan uf amansiiseeru akkuma kan nama kan ofii kan hanga qaawwa balbalaa gahuu hin garree kan nama hanga qaawwa ilmoo agartii jedhamu sana anaayyuu waa'ee koo kanaasaa hamu meeqa osoo jiru waan natti himamu meeqa osoo jiru gudlatii meeqa osoo qabuyyuu waa'ee nama akkas birqii godhee akka baandiraatti qabee akkas haasayu macheem hin deema. Kanaaf nagatti oola baay'ee isin jaalladha bakka artanitti nageenyi keessan isinaa baay'eetu yeroo tokko yeroo haasa'ullee afaan jalaa bada beeksisa bakka artanii nageenyi keessan isiniif baay'eetu baay'ee isin jaalladha baay'ee isin kabaja hordoftoonni koo kan yeroo baay'ee na bira dhaabattanii na jajjabeessitan isin jaalladha nagatti.